Ergaa interview si godhe walii haasofne gastii godha dhufte. Ganama? No. Kan amma as kan hin jiru no. Amma yeroo isaa wajjin bultu yaani akkuma dhiiraatti babbareeddeedhuma moo calluma jettee jiinsiidhuma uffattee wajjin bulta moo himuun hin danda'ama wanta kana? Yaa ni danda'amu, maaliif hin danda'amne, maal rakkoo qabu? Ishi akkamitti jiru wajjin bultu? Jecha kiyyaa normally akkuma jaartiin teessoo wajjin bultutti. Sii bilbilaan moo bilbilaan? Yaa. Bilbila isaa himuun danda'ama? Bilbila isaa. Hara yaa baasaa ta'u akka garaatti. Ati maa private kiyya qotu yaalta. Guys, tap tap godha. Welcome tokkicha kiyya. Baga nagaan dhufte. Guys, commentii isinii banu akkas wayyaa? Commentiin isinii bana. Ishi gaaffii keessan jabaadhaa gaa. Gaggabaabsaa gaafadhaa. Ishi afaan kam dubbataa? Afaan kamiin dubbataa? Afaan hundaa wani beeka. Afaan hundayyuu ni. Oh! Ho! Ho! Inni giftii sii kennaa jiru kun isaa? Isaa miti. Kun giftara. Nanna heemaan jinnii jedhee dhufee giftii sii kennaan. Maali, maaliif sodaattaati? Nan sodaadhe, si beekaa isatetti, wallaahi nan sodaadhe. Nyaata nyaataa. Isa eefa tooppii irra jiru kan. Laalaa isaa miti. Ishi. Inni sodaate kan jechuudha baqa. Nyaatani nyaataa siin jedhani. Akkuma namaati bar, wanni takka bakka jechuun farqi hin qabu, bakka jechuun wanni biraa waan haaraa hin qabu, bakka akka keenyaan rabbi abbatan quraana qara'an, nyaatanii nyaatanii dhugaa, magaalaa qaban, business dalagatan, yaa aalama mataa isaanii ni qaban. Sooressa abbaa qabeenyaati jinnichi abbaa manaa keetii kun. Caammaan kun badee Inni miskiinaa fi tijjaaraa jira. Siddoo erga. Badee jiru beedama. Wala wala deechi kaadde si. Lakkiin badu qolee ilaala gadi bahe. Ishi nyaatanii nyaateette. Tujaaraan moo sooressaa jinnoota keessaa? Rakkanni si hojii. Sooressa jaamu, dhabaan jaamu. Hojiin isaa, dalagaan isaa maa inni? Dalagaan isaa waan san guuruu. Ha? Waan bishaanii tan irree fuus hiime san guuruu. Diamondii guuruudha? Diamondii, diamondii. Bakka sooressa si haa godhu kan si beekee. Deebi warqaa nu fuudhii bannaas. Barbaadaati. Jechuun waa Ishi. kennaa kennaa ta'e qabu. Quraanan qaraa? Quraanan qaraa sagada? Fatanaan isaa ሲጀመር ሼቲቻ ጊዜ deebisu nagarree quraanaan. Fatanaan isaa quraanaan. Atoo mataa qullaan taa'ee minaamin siin hin jedhu. Naan jaa, garuu yaa ni jiraami ammaaf wanni push nan godhe hedduu naan hin lolu ምናምን. Hin bareedaa, wassafuu dandeessaa, funyaan isaa, ija isaa, hidhii isaa minaamin nutti muu, fireezii mataan isaa fireeziidha bokkam nutti muu dandeessaa? Waan takkaa si gaafadha. Namni tokko bareedina keessa jinnii fakkaata gisee jiru ni beekta? Jinnii. Okay, baay'ee bareeda jechuudha. Exactly. Mataan isaa bareeda akkam? Eh? Wal na agarsiisuu dandeessaa? Yaa. Commentii siif barreessa yaa. Sitti erguu? Sitti erguu? Laala, inni si bira jiru muudii qabataadha, inni intinaadha, giftaraati, nan beekaa. Naan hin jettu fa'a. Ati isa Guyyaa kun akkana guyyaa kun akkana jinnichi wajjin bule jechuudha. Yaa. Amma ani gaafadhee jedhetti sheekonni maanaan barreessin eda. Arraan tana. Baay'ee kabajamtoota keenya, shaqalattanitti miti, viidiyoo xiqqoo shaqalaa keessa naqaa oofadhaa godhuu akkana. Ani gaa akkas naan jette, kanan beeku kana gaaffii keessa dhumeera fakkaata. Gaaffii yoo qabaattan gaafadhaa. Maana gaafatan gaaffii ganama sheekonni taa'anii haasofsiisanii na keessaa baasanii wal mormanii fi fuyi. Ajaa'iba. An garuu By the way, diamondicha nama guddaa diamondicha miti. An obboleessa keeti, ilma namaati. Diamondicha naa kennuu hin dandeessaana? Giraamni takka bara jiruutee tana jijjiirtii bara. An gana giseen Itoophiyaa dhaquun laal. Inshallah bodyguardii meeqaan hin dhaqa. Bodyguardii meeqa? Ganaa. Jinnootuma bodyguardiin kee. Inshaallah. Inshallah namarraa isin ilaaladha jinni irraa illee irraa ilaaladha. Inshaallah izni rabbiitiin. Amma garuu wanni kun dhiibbaa sitti qaba yoo sobaa jiraatte bor dhiibbaa sitti fida maaliif naan jedhatti nan hubattu sila. Ilmoo yoo argatte iyyuu namni ilmoo jinnii fuunaa jedhee sodaata bar. Kanaaf. Maal godhu funyaan kee jinnii fakkaata jaanii na dheessan. Eh? Durumaanuu funyaan kee jinnii fakkaataa jechaa na dheessuun turre. Amma garuu ilmoo argatte booddee garuu dhiibbaa sitti qaba dhiifama naa godhaa namni inni sin baasu. Wanna kana itti yaaddeettaa moo namatu ajandaa sii kenne moo siireesii dhumatti heerumte laa gadi jabeessi jettiin. Ani Oromoo gabbahee arra booda kata wanni ja ani dhiifama naa godhan jiru. Jaaladheetiin itti seene qaraar qaraar maa fi harujuu khalaas hada qaraari. Namatti hin heerumtu jechuudha bakka atama warra namaati jechuudha bakka warra jinniti hundi namaayyuu namni si bulchuu barbaadu haa dhiisu jechuudha. Yes. Egaa ilma namaa mucaan jinnitti heerumteerti waan ta'eef irraa goraa dhaxxanii keessattuu ijoollee keenya ijoollee Oromoo xulxul jettanii dhaxxanii waan hin taanetti galtanii nun ficcisiisina. Hin galchu. Amma of maramarteetta waa si taayiraa moo akkamiree? Akkamiif maramartee guyyaa 10tti maali maal maal nama keessaa argama? Ulfaa'uu fedhii qabdaa jinnirraa. Ulfaa'uu fedhii qabdaa dahuu ilmoo irraa argachuu fedhii hin qabdaa? Isaafuu ilmoo dubartii. Ilma namaatti heerumsiifta moo jinniinumatti heerumsiifta ilmoo kee? No, ilma namaatti malee maaliifi haa baay'atani zurriyyaan haa baay'atu. Kan jinnii. No, by the way, cina cinaa dhufaa bar laa jinni laa taas ga'e silaa akkanas ga'e. Waan kana laal dhugaan itti yaaddaa? Ishi Wallaahi billaahi tallaahi. Nama wayiitu na bira jira wallaahi billaahi tillaahi sobaa naan jedhe. Wallaahi billaahi tallaahi hin jiru shari'aa keessa jee wanni akka kakatte kun. Shari'aa keessa hin jira. Maaltu? Shari'aa keessa. Ishi kan sii garuu moo soba ishii? Kan sii እኔ ነፍሴ Heerumuu itti. እኔ ማለት ነው እኔ Waa fokkiftuu wayii taatee nani Alalla. kijibdee jenna Ani- mucaan bareedduu kana. Allubbuu- Eenyuun fuudha. An lubbuu koo tana manan lubbuu koon kenna wanta kana. Soba Amma yoo sitti argamee si axxanaaggaree. Eh? Si. Wallaahi. እኔ ፈቅጃለሁ። Wallaahi. ወላሂ Okeeniteetta. Eh. Wallaahi. Wallaahi. An keessa hin jiru. Elaa giiftii koo an sin kabajaa isan nan kabajaa soddaa koo soddilee koo an sitti sin bu'u sitti sin bu'u Abdii Geetaachoo garuu a dhufuu ana natti ergisiin jedhe erguu hin danda'a Abdiidhaan wal garanyoo hin dandeessaa. Abdi, digiga, digiga. Abdi, ati amma ati kale just you tell me like you want my number, okay? I will send it And to I you. know. Ask me I when you write ask by the look. Check my Facebook right now. Look, let me know about you and your Why you say this is Listen. liar? No, listen to me proper. Listen to me. I want now about you and your real husband. Yeah? I don't believe By you. the way, I will Please tell please you. please Abdiitti ergi bannaati Digiga, ofitti bolaa. I don't believe you. Wallah. Okay, no problem. Okay. I will come with you. Okay, Okay. listen, I listen. want to tell Listen you to me. something. Listen to me. Please, listen to I me. will Okay. listen to me. I will call you back. Okay? We will talk on phone. Okay? Okay, no problem. But don't talk now. Okay. Go on. Okay, no, sorry. No problem. Let's go. Uummata keenya wanni isin beekuu qabdan nama takka amansiisuuf mokoruuf hin jirru. Haa ta'u ni ta'a kan fudhatu. Kan fudhanne immoo rakkoo hin qabu. Nyaanni ni jaallatu nyaata Itoophiyaa keessaa nyaanni ni jaallatu maa inni jinniin. Deerza. Nyaata maal jaallata bitaa ma akkam dhugaa. Thank you. Sorry. Maamilli naa sararoo barbaaddaati. Hai. Mube. Nyaata akkam nyaata gizeetu kana haa. Itoophiyaa keessa kitfoo fedha, kitfoo. Mubee inni nu agarsiisa. Laala muyi. 666 warratti warri 66 jettan. Miti jinni lafa namaa guutu. Jinni nama Namni Kan kee kan ishee sana nama miidhu. Bannaatis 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 abdii kee taatee dargeetii dhufee. Laala, kan kee kan koo nama miidhu jettee tameet. Kan kiyya nama miidhu jettee. Islaamaa fi jammar jinniin islaamaa nama miitu. Yoon nama miitu. Jinniin islaamaa nama miitu. Jinni wanni Yahudaa takkiin kiristaana waan taane achitti. Maqaan maqaa isin immoo. Abdi, ati maal rakkina kana jabatu nurra itti haasoo inaha. No, radii koo no radiitu gaaffii አንቺ ስርዓት radiitu gaaffii na gaafate አታስፈራሪኛ እኔን አታስፈራ- Hedduu la jala jirti jeen adabadhu. Hedduu la jirti na dabadhu hareedi. Wal baruu ni barbaada jinnii keessanii wal እንደውም soddummaa barbaanna በቃ nuu fidi. Hojii waliin hojjenna. እንፈልጋለን። Yet abbaatu akkana jechuudha bar. Wallahi. Daa'imman faan fida, daa'imman fida. Daa'imman kenneef isheedhaafu. Nutti gurgursiisi bakka raqataa nutti gurgursiisi. Baay'ee Uummatatti. Baay'ee social Facebookii kiyya irratti barreesseen jira. Deemi checkii godhi. And guutuu detail, more detail immoo isheerraa barbaanne jedhee himeera. So gaaffiilee garaagaraa sii qophaa'aa jira. Dhageeffadhu, akkasii amannu. Akkasii amannu. Akka wanni jiru jaajaa kabarreessan kun maali? 666. No, forget them. Jara dhiisi. Jara dhiisi. Waan biraati jarri. Jara kan biraati. Dhaabbata shayxaan wajjin hidhata qaba. Shayxaanaaf jinniin garagaraa mire. Shayxaanaa fi jinni garagaraa bar gaaris maal taatan? Abbar ganama sheekoonni ol baanee ol himanii. Jinniin kun of duratti waan dhufamu hin beeka yaani akka wanna sanitti. Waan of Yaa nama qayb, naam. Jinni silaayis namni kajaalatu waan boru si mudatu siif himaa, yaanni nama kanaa maal ta'e akkasii masharri ati yaaddu ni beeka. Jinni wanni jaaniif maali? He is so perfect. Ati amma gaafadhu, umrii ta'e irratti hanga bakka addunyaa tanarra jiraattu fa'a gaafadhu, hin beeka, waan hin beekne hin qabu. An garuu gaaffii biraan qabaadhaaf. Look, kam Siifin gaafadha, kana siifin gaafadha ta'e waan hin gaafadhu ni beeka. Waan hin gaafadhu ni beeka. Wait a minute. Kan kee baanaa kiyya maal hin gaafatin. Mona, listen. Listen. Listen to me. Laal. Soddummaan barbaade yoo ta'e, nagaadhaan si faana jiraachuu barbaade yoo ta'e, ግርግር የማይፈልግ ከሆነ ካልሆነ ጀላ ሲባስ ነው nuti. Diamond እንፈልጋለን። Anis radiinis mubeenis diamondii barbaanna. Diamondii isxan. Qoy, isin amma kan argattan taanaan bara Masriirraa waan gootan hin qabdan, biyya galtaniitti. Gabbara nuuf haa kennu. Gabbara nuuf kafaluu qaba. Makka jirti. Gabbara maal gabbara nuuf kennuu qaba. Natsaama intala abbaan qabne se'ee tola fuuchuu ta'a. Maal jechuudha? Ni qaxiroonde. Gabbara ta'a yaasu. Gabbara. Okay. Gabbara nuuf fuudhi. Gabbara osoo dhuguma jinniin isii hojii jiraate maal gooti? Suudi Arabiyaadha sila biyya nagayaa takka teetti yookaan yookaan Ameerikaa yookaan bakka. Biyya tokko jiraata haruka isaa wajjin. Ni deemaree. By the way, ani guyyaa 10. Libsuu gisee takkaatiin bakka barbaadudha. Okay. Hey, takka takka. Haasawa, what is that? Raga geefada. Miira By the way, dukkaana. Okay, listen. Gaafis een. Wallahi alfaram. ورب الكعبة. Kan si nama isa nama miidhu miti kaa. Jinni musliimaa ta'e. Laala, wal baruun barbaadaan wajje obboleettii keenya iyyuu intinii malee kenninee fi maqaa isaa gabbara malee. Gabbara malee. Gabbaroo. Gabbara nuufa kennu kan gabbara malee kenninee gabbara. Gabbara nuufa kennu muna. Nuti ijoollee Oromooti, gabbara barbaanna. Ishi hayee taate, ammoo eenyu maali gaafadha beektaa? Reedduudha maali gaafadha? Ilmaan meeqa dhala? Maqaan isin jawa kana dhiisi, maaliif yoo jee እርግጠኛ ነኝ ወኒ ጃ ይነቅላል። ወላሂ ላዚም ይነቅላል። ይሄንን ነገር ካለ ሁለተኛ ይኸውልሽ እኔ ግን እንደ ሙባረክ አይደለም ጥያቄ የሚጠይቅሽ። ጽሁፍ ጽፌ ያለው ፌስቡክ ላይ ጥያቄ እናቀርባለን ብያለሁ። ጥያቄ አዘጋጁ ብያለሁ። በጣም ነው ማስጨነቅሽ። ራስን አዘጋጂ። Clear? Short and brief የሆነ መልስ ነው የምንፈልገው። ለዛ ነው ስልክ የወሰድኩት። ደውላለሁ፣ ጥያቄ እንጠይቃለን። Be ready, okay? Okay, haye taate garuu jechuudha waan takka siimoo ati ganaallee namni guddaan gisee as ijoolleen ni callifti nu rabbashin, please. What? Namni guddaa giseen haasa'u ijoolleen ni callifti. Isa kan musliimaatiin jennee maa jinnichi sila lakkii kun nama kunoo na arrabsaara. Umrii isaa meeqa jinni? Jinni xiyya nama na arrabsu, no. No, umrii isaa meeqa? Dulla moo dargaggeessa? Dargaggeessa. Waggaa meeqa du'a jinniin? Godha dullatti godha. Ay sugar Akkuma ilma namaa san yoo sugar mommyn qabeenya qabaate minaamina gaa waan akkasii. Ani immoo akkan jedhe. Namni jira by the way. Jinniin akkuma keenyatti dhalatanii guddatanii. Listen, listen ሙና፣ jinnichi ሰውን አያሳስትም አይደለ? አያሳስትም። To be honest አንቺ ግን እሱን እያሳሳትሽው ነው። እኔ ነኝ እሱ ያሳሳትኩት። You more than I like that. I like that. Yeah. No, it's not that. Afaan maalii haasa'in? Hundanaa saayittan. Afaan Oromoon beeka. Nama bakka. Afaan Oromoon beeka gaafii dhumaa. Yeah, ni beeka. Ni beeka. Waan hin bilisoomsine koo. Qabsoo Oromoo keessatti shoora qaba. Kanan jedhe dammayaa waalalaa dammayaa waalalaa daandamiidhaan seene sana. Let's move. Habibi, let's move. Makiinaan dhufaa dhagaa. Obboleettii koo kabajamtuu guyyaa hadhaa. Obboleettii koo በዛክ በጣም obboleettii koo baay'ifte wallaahi. Maal akka Maa obboleettii koo miti.